Uf ibsuun yakkaa miti. Uf ibsuun yakkaa miti mee xinnoo uf haa ibsu. Arrabni koon cabaqu ijji koon beeku libsu kanaafuu uf haa ibsu. Arsiidha an arsiidha. Arsirraa lakkaawadheen dhaqee Oromoo ta'a. Warra arsooma jibbitan boksiin funyaan uf dha'a. Fiidaayii arsii ta'a. Uf ibsuun yakkaa miti uf beekuudha maleessa. Yoo uf ibsuun dandeenye maaltuu nuun si hadheessa. Eenyummaa koo ibsachuun eenyummaa keen awwaalu. Seenaa kan koo himachuun seenaa kan kee hin haalu. Arsiin arsooma isaan yooniif uf dhaadhesse atis uf dhaadhessi maaltu si daangesse. Malee maaf gubatta kan uf ibsatetti hayyuu seenaa qomoo qoree tikfatetti. Akka waan hayyichi arraba kee mure maaf irratti duulta gad yaatee xurxure. Seenaa kee yoo beekte gad ba'ii dubbadhu. Uffaarsuurra darbii hudduu uf dhungadhu. Bareechi uffaarsii miidiyaan dabarsi. Maaliif uffaarsiteef sitti dhaaru arsii? Maaliif yoo jette seenaa ga'aa qaba kan ittiin uffaarsu. Jecha dachaa qaba kan ittiin diina aarsu. Humna jabaa qaba kan ittiin dhaabbatu. Gootamirree hore kan ittiin dhaaddatu. Irree ga'aa qaba kan ittiin uf eegu. Hayyuu hedduu hore warra addunyaan beeku. Atilleen gad ba'ii qooma kan kee dhayi. Gosa kee faarfadhu goota keen dhaadadhu. Malee inaaffaadhaan hin abaarin arsii. Miira inaaffaa kee uf keessatti cabsi. Qomoo keeti arsiin. Sheek Adam tafsiiraa. Sheekichi yoom dubbate siichi tolchee dubbata. Warra arsooma jibbu siichi garaan gubata. Arsii jechuun si gubnaan jedheetiin si gugguba. Gosa koo yoon faarfadhe mataan maaf si dhukkuba. Arsii ummata gaarii gurri isaa fagaate. Hawaasa osoo iddan hiddi isaa jabaate. Warra qoraa murtii warra koottu dhufe. Warra hiikallaanne machooftuuf hasufe. Warra afaan tokkochaa warra odaa kudhani. Ijoollee roobaa buttaa arsii maaliif tuqani. Arsii gaafa aannolee arsii gaafa azuulee. Warra gootummaan ka'ee gamtaan diinatti duule. Arsii gaafa Haacaaluu dallanee lumma kaase. Nafxanyoota booratee gumaa Haacaaluu baase. Hin beektu ijoollee baalee tan asallaa fishaashe. Fiixaa daraaroo guyyee warra wayyaanee raase. Hidda odaa walaabuu hundee Oromoo mara. Arsii qeequun dandeessu qumaa ushee hansaraa. Arsii korma boorataa dallanaa dalluun daaqe. Ilmaan Aliyyii cirrii tan Kadiir Waaqoo shaaqe. Dhiirran dhiirarraa baate tan jechaa gochi dhiira. Kuusaa eenyummaa arsee Sheek Adamii tafsiiraa. Rogeessa roga qabu tooridaa qara lama. Bakkalcha sikkoo mandoo hayyuu gameessa nama. Wacaatanii waccanii himamuun hafu seenaan. Taa'aa jennaan diddanii kinoo liqimsaa meena. Qaawwalilmoon hin seenne silaas meenatu seena. Fudhaa fudhachuu feena. Dhagayiitii hubadhu amaniitii fudhadhu. Akka kee barbaadadhu arsiinsiif akkaa miti. Siichi tolcheen uf ibsaa uf ibsuun yakkaa miti. Oromoo hundaanan jaalladha. Oromoo tuqeen qabu. Saba kiyya kan tuqeen qabu garuu gosa koo arsii faarfadheeraa boru sitti fufu. Kutaan lammaffaa. Galatoomaa. Biiftuu Foundation Entertainment.